أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم قيا راجي ربي سبحانه وتعالى تجد كل نفس أغرت لبون هند وأغرت ما عملت وان هجت قيا لبون هند وأغرت وجدوا وان هجت في سيرك خاني دبس جنين اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. قرأ ختامك أتوي في فوقته لبو تيتنا كما قمتي في حزبو راف أو الرخمين جراف لالو راف ختامك يكونوا سيبا. نمني كجيل لبو مساتب كجيل نمني جلتس لبو مسار جلته يا رب سبحانه وتعالى. من خير خير را محضرا إذا برا تجرت أركجي محضر جتون إذا برا رفتي جرت أركاجي كنجي سبرا جرتي يكون خسير كجرتي وأني أتي هجته هندنو يجي محضرا كونو إذا برا جرتي خير را وما عملت من سوء همتون إنه هجته كونو إذا برا جرتي أمو لبون همتو تنهجت تود نهوتي تود نهوتي لو أن بينها أدوتات جدو سيتي في جدو غتدلي تناتي في وبينه جدو إسايا كودا جدو لبو تنا أدوتاتي هوتي جدو جدو ساتي في جدو غتدلي تنا أدوتاتي هوتي أمدا بعيدا أمني إيه يبدو تقودو تاتي هوتي إيه تبى قرتي جدو لبو تناتي في جدو يسيراتنا همتو تنا أودوني في همتو قرتي أمني ديرتون تك جرات أودو ورين أجر أكاس هواجي أكوان هندلقيني أودو يست خدم هنا واجي هو الدنيا ترى تاي جاري قافة الدبر قافة خن أكن هو تاجي. ويحذركم الله نفسه أبو ربي إسني ديني نجدوا دلن سوسات الرأي إسني ديني نجد كربي إسني تندلن نجد لبوسات الرأي إذن سوسات الرأي يخوفكم من عقابه دلن سوسات الرأي كتاتسات الرأي ربي إسني ديني نجدوا إيه دو علمنا ما قياخنا ربي سبحانه وتعالى ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. علمنا ما نيوديفم نيما ما في خيرين ندلقي في همتون ندلقيس تكل لنساء في ممتي جدبا قياس قيا خم ينان قياني في جو علمنا ما خوغرته قياني في جو يجو همتون ندلقي يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. يا شيناتو يا هويتو يا غابيتو أودوني فينا في بديتي يتنا يدو جراتي بافي سينس دانو فقعي سمي يا إيه ربي سبحانه وتعالى دلسوسا ترى كتات ساخر إسني ديني نجدوا والله رؤوف بالعباد. أمو ربي قرا لافا جبروتا اتنجرجر ندي لاونتي يوغا مسادي بيني على رماف ربي كفر يوغا مسادي بيني على رماف قال ربي ديدن ربي سبحانه وتعالى جرجري إسان تكتاتهم بوس دبا حسن البصري وانجي من رأفته بهم دبا قرا لافنتي سات الراهي ربي سبحانه وتعالى أدو كتات التنبوسين أدو هلاك نمت التنبوسين والله سنيفين ديننا يا أمته يا إلمان نما بانكر فقط راجين ودبتي يا دبا حسن البصري رضي رحمه الله. دبا ربي سبحانه وتعالى رحيم بخلقه وما ساتناف قرلاف ربي سبحانه وتعالى وانن الرجالة نافس الرجالة أن يستقيم وكخر ربي ردرين أكدي ربي خر الرجبان أكغرتي خرار كما ربي في دين ربي خلق بنيتي من نجار وخنر نور برباد ربي سبحانه وتعالى رب العزة والجلال. دو سنيف بلينك خيرين أتدلي هم طول أتدلي ربي خيدوتي أغرتي تك تك بيتي في ممتي أبو غرتي أكهم تنتن أمن ربي نسني ديني نجي أمو غرا لافنا خيافين نسنهيم ربي سبحانه وتعالى. Warra gorfamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu. Ee wallah. Qul jii yaa Muhammadow. Qul jii yaa Muhammadow, in kuntum tuhibbuuna Allah. Yoo ni fi taatan ka Rabbii keessan jaalattan, yoo ni fi taatan dhuguma sani. Kan Rabbii keessan jaalattan yoo ni fi taatan, fattabi'uunii, na jala deemaa jiin. Dhugumaan ergamaa Rabbii jaalan, dhugumaan Rabbii kana subhaanahu wa ta'aalaa jaalan na warri jettanii jettan, na jala deemaa jiin. Yuhbibkumullah, Rabbiin isin jaalata. Seddaan jaalala Rabbii diirra gartee sunnaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam lakkiftee jaalala Rabbii niin harkadhaan numa kijiba malee hin jirtu duba. Saniifuu jaalala Rabbii barbaaddaa, fattabi'uunii, na jala deemaa jiin. Yuhbibkumullah, Rabbii isin jaalata. ويغفر لكم، ربين سني فرارم ملي نجل ديمو خنا، ذنوبكم، دلي تيسن سني فرارم. والله غفور رحيم. ربي سبحانه وتعالى أرارمان تولا قرتي قبروتن ساتي فولا لا جدوى دوا سنيفو. إرقال ربي عليه الصلاة والسلام وان حديث سياخي ست: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Namni waan inni diin kana gartee ani irratti hin jirre gartee dalage, waan ajaja kiyyaa gartee waan diin keenya kun irratti hin jirre dalage, waanni sun ay marduudatun alayhi, isarra deemiti, isarra deemiti. Duba gartee duba saniifu duba gartee diin Rabbii qabachuu jechuun sunnaa ergamaa Rabbii, akkaataa ergamaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam sitti dhufeen Rabbii kee kana gabbaruudha duba. Kana قل جي يا محمد واطيعوا الله. أبو قال ربي قرأ، قال ربي قرأ، والرسول قال إرقم ربي قرأ. ربي نفت آنسي دبت إرقم ربي عليه الصلاة والسلام. فإن تولوا، يوخنا ديدني قرقلا فالله خنا ديما، فالله قال ربي ديف قال إرقم ربي خنا يوخ ديما تي، فإن الله ربي لا يحب الكافرين، ورا كافر جالة بيخي ربي سبحانه وتعالى. والله جالة ربي ورا كافرة. دبا قرته ما يجودا فلا قرته ارقم ربي دي ربي في سبحانه وتعالى ارقم ربي ديمو غران ورسو ورا كافرة يجو ربي سبحانه وتعالى. دبتي آيات خلت خلا دبتي إن جالة يا كافرة يجي ورس ربي سبحانه وتعالى. إن الله ربي، إن الله ربي اصطفى آدم، آدم نفلة ربي سبحانه وتعالى، أي اختار نفلة آدم. أنبياء غرودا، أبو البشر غرودا، هركسات أمودا. فاصطفى آدم، آدم نفلة ربي سبحانه وتعالى، لأنه خلقه بيده ونفخ فيه من روحه وسجد له الملائكة وعلمه أسماء كل شيء وأسكنه الجنة. كان في ربي سبحانه وتعالى وامي كان في ربي تك هركساتينو، لما روحي قرتي في يومين تروف أبوف، سدي ملائكة إسا سجوكيس، أفور دوبا قرتي مقاوة هندا إسا برسيس، شن جنة غيس إسا جها جنة الرئيس بوسي دوبا. حكمة إسا غيس يتو نغانا هندا تو أركبي دوبا. لك المي قرتي نبي الله آدم جاني جنة الرابوس خيست خيس ما يجي إلى هنجا جاء كانت في ربي سبحانه وتعالى نبي آدم أباخي أبو البشر. واصطفى نوحا دوا ونوحا نوح اللي نفلت واصطفى نوحا نوح اسمي فلت عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم. دوبا قرتي نوح فلتي قد درنا مشركي dachii tanarra dhufte gartee balleessuuf ergamee godha. Nabiyya Allah Aadam irraa ila hanga nabiyya Allah Nuh ummanni diin tokko irra ture. Rabbii tokkicha gabbara. Zamana nabiyya Allah Nuh ergamuu deemu kana taaboota gabbaruu eegale namni kana balleessuuf ergame. Diin Rabbii qulqullitti nama yaamuudha. Nabiyya Allah Nuh alayhi wa ala nabiyyina afdalu salaati wa tasliim. Duba gartee warra qaalii isaa dide. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa isaatiif isaaf haaruu ba'uudhaaf gartee Rabbiin غرق أمتها. هل كان يقول يا أمتها لقطيتس ملتيتس توكو توكوتس درتس أكل إجاباتهم. Duba kana keessatti ummanni isaa jalan deemu akkasumaa wajjin. Duba Rabbiin bishaaniin qarraqee akkana filate Nabiyya Allah Nuh. Wa ala Ibrahim, Nabiyya Allah Ibrahim illee ni filate. Inni Ibrahimiin duba gartee aali Ibrahim keessa jira. Sayyidul Bashar wa Khaatamul Anbiyaa. Abbaan gartee sa irra gooftaan ilma namaa irra caalaan kalqii Rabbiin uumatee ilma namaa irra Nabiyya Muhammad alayhi salaatu wassalaam aali Ibrahim kana keessa jira. Minhum Ismaa'iil wa Ishaaq kana filate Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra Ibrahim kana. Duba gartee kana jechuu duba. Duba gartee wa aala Imraan warra Imraanillee Rabbiin ni filate. Du'a Imraan kana duba gartee kan Rabbiin dubbate abbaa Maryam. Abbaa Maryam binti Imraan, Maryam binti Imraan janiin haadha Nabiyya Allah Iisaati. Rabbiin ni filate. Aali Imraan jee Rabbi dubbate warra Imraan ilmoo isaanii gaari ilmoo isaatii gaari Rabbiin ni filate. Kana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ala alcaalamiin caalamtoota irra Rabbiin ummata kana filatee jee. Dhurriyyatan hormaata jee bacduhaa gariinsii min bacdin garirraa hii jee. Gariinsii garirraa. Imraan ibn Haashim oofee duba gartee akkasumatti gartee tartiibaan akkasitti deema jechuudha. Ciisaan Maryam gartee warra Al Imraan. Du'a Nabiyyi Allah Muhammad alayhi salaatu wassalaam hortee gartee Nabiyyi Allah gartee Ibrahim gartee Ismaa'il irraa Ibrahim galan. Akkanatti Nabiyyi Allah Nuhis akkasumatti gartee garii irra guddaa isaanii achi galanii achirraa hoo Nabiyyi Allah Adamii galan gariin isaanii garirraa dhurriyyatan hormaata hortee jechuudha. Ba'duhaa gariinsii min ba'diin garirraa uumamtee jedhe. Wallahu samii'un aliim. Rabbiin dhagaadha beekaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. ويتيت جارتين عمران هاتي مريم هذا مريم بير ويتيت هاتي عمران إيه دو هذا مريم بنت عمران عليها السلام دوبا قرته ويتيجينا كان يتيجي دوبا ربي يا رب إني نذرت لك أن قد سيقول يا ربي إيه أن قد سيقول يا رب ما في بطني وان قراقي يخيس جرا خر قد سيقول تنجر محررا بلسه سي بلسه على تاتي قرت قد سيقول تنجر يتدبا نما سيقبرو نما دين كي خدمو خنان قرايت المو قراتي يخنا خيس نجر garaa qabdi gartee ulfa garaa qabdi gaafsan haati Maryam waan garaa kiyya kana keessa jiru kana intala bilisaa gartee sanin sii godha jettee jechuudha. Gurbaa wartee bilisaa sii godha intala ta'u gurbaa ta'u addaan beeyni siin. Fataqabbal minni yaa rabbi kiyya narraa qabee qabani ilmoo gaarii ilmoo gartee diin kee kana kaddamu laal namni haati gaariin ilmoo odoo garaa jirtuuti qopheessiti. Abbaan gaariin haadha gaarii akkamittiin harkadhee ilmoo gaarii irraa oomishatti gartee qophaa'a. Lallan jaartiin gartee Imraantu haati Maryam odoo garaa qabduuti ilmoo tana ibaadaa diin rabbiiti irratti gartee intala diin wartee wa ilmoo diin rabbii haddam kanaan barbaadaa yaa rabbi kiyya narraa qeebalii jettee rabbi kadhatte. Lalla eega ilmoon jallattee kararraa baate du'aa itti naa godhaa jechuu odoo hin ta'in ganamaan takkaffaadha gaafa gartee fuudhuu deemtu intala laaladhu jedhe ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam fadfar bidaati diin intala diin qabu intala warri ibaadaa qabu laaladhu intala akhlaaqa qabu intalaanis atis gurbaa akhlaaqa qabu amal gurbaa amalli isaa bareedaa gurbaa diin isaa nama jaalachiisu laaladhu jedhe laala shari'aan islaamaa asirraa ijaaramte. Eega sanii booda yeroo walitti dhuftan du'aa ijaanii jedhu gartee kelmoon keessa waan akkan ta'an. Si galam eega walitti dhuftanoo du'aa garaa keessatti illee godhaaf laa. Akkana bultii islaamaa akkana deemte obboleeyyan keenya akkana deemte waan laaftu dhufteen duba gartee yaa rabbi narraa qeebalii jetteen duba. Innaka anta as-samii'ul aliim yaa rabbi ati nama dhagahaadha beekaa waa hundaati. Duba gartee isiin tana bilisa sii godhe, nama gartee ibaadaa tee godhu, nama gartee khidmaa tee diin Rabbii kana godhu, yaa Rabbi narraa qeebale. Duba gartee ati kana ma dhago, du'aa'ii tana dhago, kana marraa qeebalu kan beeku waa hunda, yaa Rabbi narraa qeebalii jettee du'aa'ii godhatte. Falammaa wadacatahaa, hogguma dhaltee, waan garaa sii keessaan beektu Maryam. Intalaan garaa keessa jedhamu gurbaan beektu. Duba gartee bakka dhalaan amma deddeemtee haakimatti if laaltu kunis hin jirtu beeku. Dhala boodiiraa ammoo ibdurattu gammachuu fixan. Abbootiin teenya gaafa nu dhohitu dhaltu, gurbaan naa dhalate, intalaan naa dhalate, guyyuma san dhaqanii gammadan. Ammoo kun gammachuu fixee zabana keenya kanatti oduma isaan dhalatini, oduma bishaan makluuqaati gammachuu fixee jira. Gammachuu hunda arraabee ta'a. Afaan haqatee ta'a. Gaafa ilmoon dhalatte afaan haqatee ta'a inni kun. Ammoo zamanuma ajaa'ibaa dhufne, yaa subhaanallah. Ilmoo tana maaliif gammada? Duruu gammachuu fixatee afaan haqatee ta'a laala. Waan liqimse liqimse. Durgaa gaafuma ilmoo si dhalte, gurbaan naa dhalate takkaa intalaan naa dhalate jee namni gammada. Akka raabar dur gammachuu waa gammachuu walii mallee godhan. Ammaa kun walii mallee godhuu bara. Walii mallee godhuu siin jee. Maal gammadee gammachuu fixeeti afaan haqatee taa'u jira. Walii maal naa godha kun? Subhaanallah. Yaa subhaanallah, yaa qawwii ta'e aboo dubbii ajaa'ibaa nu qabate. Falammaa wadacatahaa, ogguma dhalte duuba. Falammaa wadacatahaa, ogguma dhalte, qaalat, ni jette. Ogguma deeyse jee bara. Ogguma deeyse, qaalat, ni jette. Rabbi, yaa Rabbi. Inni wadacatuhaa, annin dehe, takkaa'uun hin dhale jiingaa akkuma beeytu jiini, annin dehe, unsaa, intalaan dhalee jettee duuba. Dhalaadha. Taniin an dhale tun, yaa Rabbi. An dureen dhiira seetiin akkana jedhe. Dubbiin na jijjiiramte kun intalaa taniin dhale tun akkami jettee duuba. Wallahu a'lamu bima wada'at. Hogguu akkana jettee Rabbi itti himtu, Rabbiin dureenuu garaa keessattuu beeka. Waan isiin dhalte kana Rabbiin numa beekaa jeeba. Rabbiin numa beekaa jeeba. Rabbi baay'eetu jira bara. Maal jettee duuba? Walaysa dhakaru kal unsa, taqdiimaa fi ta'akhiira, walaysa al-unsaa kal dhakar, dhalaan akka dhiiraan taane, si galee, afaan Oromootti akkas, dhalaan akka dhiiraan taane. Eega khidmaa keessatti deemtee bakka biraa bultee bakka waan adda addaa godhuu keessatti, jabinaa fi tika keessatti waa dhalaa fi dhiirti akka takkaa miti. Zamana gaafa biyya nuti jirru kanatti akka jennee beek. Namoota akka jee harka kan dheeraa. Shari'aa warra durattii keessatti illee akkanaa jira laa, kun abbaa fi takka jettee mataa fi garee galchillaa. Dhalaa dhalaa godhee uumee, dhiira dhiira godhee uume adda adda. Dhalaan ammoo dhiirarraa. Cinaacha Aadamirraa uumamte tanan didin. Akkana jette. Dhalaan akka dhiiraatiin si galee amma. Wa inni sammeeytuhaa Maryam, yaa Rabbi an Maryam jeetiin maqaa baasee. Maryam jeetiin maqaa baasee fi jette. Wa inni uciiduhaa bika wa dhurriyyataha, yaa Rabbi kiyya, akka hamtuun isaan kanan xuyne isii tanarraa asittiin maganfadha, akka hamtuun takka illee isiin xuyne. Wa dhurriyyataha, ilmoo siitillee kan xuyne jechu, hormaata intala tanaa, intala tiyyaa tanallee akka hamtuun hin xuyne. Laalmi haadha gaarii. Ilmoo sii bira dabartee ilmoo isiitti yaabdu. Mee haa wal gaafannu, yaa uummata keenya, yaa warra biyya faranjii. Ilmoon teenyaa hunu dhibdee yoom ilmoo teenyaatiif yaadame? Feetu faranjii taate, feetu bilaak Ameerikaa taate. Mee laalladha, dubbii tanas numa laala, mee qabadhu laala. Maryamiin maal jette haati Maryam tun? Yaa Rabbi sittiin maganfadha. Isii tanarraa, isii tana akka hamtuun hin xuyne, ilmoo tiyya tana. Hortee isiitillee laala, akka hamtuun hin xuyne. Maal siin jaa warri gartee biyya tana sii fidu irra guddaan? Sirra haajaan qabnu ilmootee tanaa siin jaa. Sitti himan. Ilmoo tanaa wakka goonu dhabne duba. Yaa subhaanallah. Wayyaa jiru. Wayyaa jiru. Wayyaa jiru. Yaa jiru. Yaa dubbii ajaa'ibaati. Maalirraa maganfatte? Min ashayxaan irrajiim. Shayxaana darbamaa ta'erraa, yaa Rabbii kiyya. Sittiin maganfadhaa jette duba. Laal. Duba gartee sittiin maganfadhaa akkana jettee jechuudha duba. Duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee? ما من مولود يولد إلا مسه الشيطان حين يولد. Ilmummaan dhalattu takka illeen tafeetee umaan taane. Yeroo dhalattu san sheeyxaanni hurutu malee hin taane, tuqu malee hin taane jedhu. Sanirraa ilmoo ogguu garaa keessaa fuudhan barni iyyiti. Sanirraa fayustahallu saarikan. Sanirraa aa jette iyyitii jedhuba dheeyinsa sheeyxaanaatirraa. Ogguu gararraa gabbaate waan tanan inni bira dhuftee biyyee garaa keessa huruta sheeyxaantichi. Sani ilmoon iyyitii jee ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Illaa Maryama wa ibnahaa. Maryamii fi ilmoo sii malee jedhuba Nabiyyallaa Iisaadha duba. Isaan kana nurru huruun garaa keessa tuquu hin dandeenye. Li'annaha gartee Rabbiin maganfatte. Duba gartee kana jechuudha duba. Duba kana saniif ilmoo kana gartee inni sammeeytuhaa Maryam, maqaa Maryam jaaftee amteef, ilmoo maqaa gaarii baasuufiin bultiin islaamaa kana keessa dhokotte, ayatuma kana keessa dhokotte, maqaa baasuufiin akkana jechuudha. Duba gartee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal je? Wulida lilleyla waladun sammaytuhu bismi abi Ibrahim. Ilmoon naa dhalate, maqaasaa maqaa Ibrahim jeetiin baasee jedhuba. Lalla ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam maqaa abbaa kiyya Ibrahimiin baaseefi jedhu. Duba gartee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ijoolleen hundinuu qabamtuudha jee, gartee haqiiqaa siitiin haqiiqaa irraa godhanii guyyaa torbaffaa maqallee baasanii fi rifeensallee irra haadanii, dhiigallee irraa lafa buusanii jee, dhiiga gartee waan nuti sun akkana godhuu gaariidha. Si galemma saniifuu maqaa bareedaa baasuufiin amma maqaa gaa maqaa gartee waan baafne jettee yoo gangalchaa fi maarree fa'aa baafteef gaa mee dubbii akkamiiti gaa? Mee ijoolleen teetu maaluma siin jetti? Mee maaluma siin jetti? Eessi komatti goota. Gaaf tokko akkasii Umar bira waliin dhufe, yaa boo gartee matana jabaataa jee abbaan geessee bara. Yaa ergamaa Rabbi, bari isaan mataana jabaate malee, yaa Umar ibn Khattab, isaan mataana jabaate malee anaa miti jee. Takkaffaa haadha tiyya maqaa tahamtuu qabduu fuudhee jeen, haadha gartee khayrii nan fuune. Lammaffaa anallee maqaa kiyya maqaa bareedaan ayyaamne. Eenyu jennaan, si miti, si abbaadhaatiitu caaqidha jeen jechuudha. Saniifuu caaqii sadin ta'idha, ilmoo guu baafattanillee maqaa bareedaa baasaaf abbaa kiyya. Maqaa bareedaa baasaaf. Maqaa bareedaa baasaaf. Duba fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbii isii subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii isiin kadhatte tana Rabbi irraa qeebale. Qodaa isiin goote sunis intaltinis numa taatii jee Rabbi irraa qeebale. Wa anbatahaa, ni guddisee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ni magarse jechuun ni guddise, nabaatan hasanan, guddina gaarii. Laalla guddina gaarii jechuun ilmoo tana tarbiya irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haala gaarii irra guddise. Wakaffalahaa, ifirra fuudhee jee, guddina isiidhaa ifirra fuudhe. Zakariyaan isaatu ifirra fuudhee jee duba. Abbaan irraa du'ee, duba gartee kafiila jechuun nama bakka abbaa faa bu'ee irraa firra fuudhu jechuu duba. Firra fuudhee jedhan duba. Haboo of jalaa qabaa jedhani akkasitti firra fuudhee Zakariyaa bira guddattee jechuu duba. Duba kana jechuun Zakariyaan Nabiyyallaa Zakariyaa. Duba gartee haboo Maryam tana biraa qaba. Haboo Maryam tana qaba. Kana jechuu duba. Faayidaa Yaxyaa. Yaxyaa fi Ciisaan ilmaan habooti. Ilmaan dubriiti jechuudha. Ilmaan haboo jechuun ilmaan dubriiti. Akkan. Duba gartee akkana guddisee je, guddisa gartee firra fuudhee, kullamaa dakhala alayhaa Zakariyaa, yeroo Maryam tanarratti ol seenu hunda jechuudha Zakariyaan. Almihraaba, mihraaba bakka isiin teessee Rabbi itti gabbartu waa kannuudhaaf kaddamuudhaaf wayita irra ol seenu hundaa'u, wajada cindahaa rizqaa, isii biratti rizqii ajaa'iba arga. Nyaata gartee biyya san hin jirre kanaaf bira jedhen tana ta ajaa'ibaati. Maryam tana haadha Iisaa dibar rizqii bira guddisaa jee. Maaliif? Fa'ambataha nabaatan hasanan, bar Rabbiitu guddina isii ofirra fuudhee jira bar. Nabiyyallah Zakariyatti haameessu malee Rabbi ofirra fuudhee jira bar. Duba du'a goggoo ol seen hunda rizqii bira arga. Ugusan jeen jechu, qaala ni jee Zakariyaan. Qaala Zakariyaan ni jee. Yaa Maryam, yaa Maryamoo, annaa laki haadha. Sabuu asheenni akkanaatu, qananiin akkanaatu eeysumaa sii dhufee jee gaafate. Eeysumaa fiddee jee. Annaa laki haadha. Eeysaa sii dhufee kun je'ee gaafate jechuu duba. Maal jettee deebifteef? Tajaa'ibaati isiinis. Qaalat, maal jette? Huwa min indillah. Aboo Rabbi biraa, Rabbumaan naa fide jette. Rabbumaatu naa fide. Ashiitaa bonaa malee ganna hin jirre kunoo, ta ganna malee bona hin jirre kunoo isii bira jira. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ربي نما فدي akka gaarii soora duba ka isaan na sooru jira jetteen jechuudha. Sanigaa akkasitti achirraa bakka sanirraa jechuudha dubbii tanaan arguu arge. Seddaan Rabbiin akkana nama soora oduma ambiyaatu yaqiinni isaa jabaateef jechuudha. Du'a akkana biyyallaa Ibraahim sani yaqiinni isaa jabaateef ilmoon qabu, ilmoo Rabbiin akka Rabbii ilmoo kennuuf tattaaffii godhaa jira. Darsii borurraa qaraana jechuudha insha Allahu ta'ala. Achi dhaamu. Baarakallahu fiik. Salaanneetii isinit deebi'a, hanga suura dhaqadhaa insha Allah. Salaateetiin isinit deebi'a.